Inni gobbaa rabbii walga'ii jechuun mana hidhaa jira jechuudha. Akkana jechuun ammoo namatu shira irrattate. Namni shira irrattates asuma magaalaa Roobee Roozaa Tiktookaraati. Keessaan naa barreessitee guyyaa dheengaddaa osoo inni hidhamin dura isheen gobbaa Dr. Abiyyi waa jedhee kinoo ammoo mana hidhaa galaa laali naan jette akka waan inni dheengadda jedhee fakkeessite viidiyoo irraa murte. Ani ammoo ituma san viidiyoo dhiifamaa gaafadhe ufumaa kiyya. Edaa inni Dr. Asliidhaan ji'a torbeessoo har'aa situ ammoo magaalaa bulchaa situ ispaaltii kana galchee Dr. Abiyyitu galchee bar. Waan jedhu haasa'e inni daggaafi Dr. Abiyyiiti. Aslii ammoo tiniin arrabsaa ture. Viidiyoo irraa murtee bakka Dr. Abiyyi jedhu san bichaa walii galchitee asirraa oofte Roozaa. Gurbaan bahus hin dhiisu ammoo Roozaa namni gandi wal keessa jira wannan siin jedhu dubbiin tun dubbii gosaa ta'aa jirti. In argitan maal jedha namni yoo walitti hin duulin anumaan beeku yoo namni walitti hin duulin sheeni gobbaa dharaan hidhame keessaanillee qaama nageenyaatti haasa'ee jiraan halkan sa'a shanitti dallaa cabsanii fuudhan dallaa namaa cabsuunillee yakka. Nuti akka nama tokkootitti Dr. Abiyyi inni daggafe. Garuu ammoo hedduun ammoo tiniin gochi garii yoo arginu nu jubbisiisaa jira. Ammoo mootummaa kana namni gariin gochi gariin qaamuma seeraa ta'e qaamni seeraa haqaan hordofu jira. Kan waliin jiraan magaalaa Roobee kana keessa naman akkaan jaalan ka haqa dalagu ka haqaan deemu oddoo namaa cabsuu jechuun du'a. Sheeni gobbaa boqatee jira wannan jedheef rabbii walga'ee jira wannan jedheef du'a gibbii namaa cabsanii namatti seenu jecha bagaan hin jiraatin gibbii san bagaan hin jiraatin wallaahi wa billaahi wa tallaahi bakka an jirutti gibbii cabsanii seera malee imanatti hin seenne hin du'a malee sheeka gobbaa cabaqaa afaaniiti daggaa fi Dr. Abiyyi Aslii arrabsee viidiyoo isaallee gadhiisee jira gannoo dhiisaa. Sheeka gobbaadha. Boqate rabbii walga'ii wanni jedheef dharaan hidhame. Dharaan hidhamee namni du'e ammoo tinii wayi gala. Namni waan isaa dubbatu hin jiru. Anillee achi hin dhayne. Garuu dubbiin tun dubbii gosaa ta'uuf deemti. Dubbii biyyaa ta'uuf deemti. Roozaa Tiktookara hin talasantu akkana godhe. Beenee callisaa jirra. Callisaa ammoo hin jiru. Namni ammoo tiniin gosaan akka walitti hin deemne. Biyyaawwan akka walitti hin deemne. Seerri salkaniin sa'a shaniin gibbii namaa cabsu maal jechuudha? Gibbii namaa cabsuun maayin